ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي. هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbii nagaa walitti nu deebisee, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii subhaanahu wa ta'ala muslima nu godhee, Rabbii subhaanahu wa ta'ala akka isa gabbarru nu godhe, ka gartee dhagaan gabbarin, ka ambiyaan gabbarin, ka maleekaan gabbarin, ka fedhinnaa lubbuun gabbarin, warra gartee fedhinnaa lubbuu gabbaru Rabbi nu godhin. Islaamummaan diin haqaati. Al-islaamu diinul haq, diin dhugaadhaa, diin haqaa, ka namni hedduun gartee diin kana gartee sirriitti hubachuu dadhabe. Diinul ambiyaa, diin gartee ambiyaan cuftii, amantii gartee ambiyaan cuftii nuttiin dhufte. Diin kun diin ajaa'ibaa, amantii ajaa'ibaa, amantii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ambiyaa cufaan erge, ambiyaa cufa gartee cufa ambiyaadha. فمنهم من يقول بل ويعتقد ور عقيدة راسخة في قلبه، قلبي isaa keessatti Rabbiin tokko amanee، أن الدين لله والوطن للجميع akka jedhu gartee، أن الدين لله، amantiin diin kun ka Rabbiiti، الوطن للجميع، biiti immoo tanamayyuuti، amantiin ta abbaati, biitii waliin qabna akka warra jaagu garte. Walaa dachiinis, walaa biitiinis, walaa amantiinis cufti ta Rabbiiti, abbaa ta Rabbiiti. Akkasi beeke, dachii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa uume tana eeysaan ati tee godhachuu dandeeysa? Dachii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumee, gabroonni kiyya irratti haa jiraatu, irratti ibaadaa haa godhan, sujuuda irratti haa sujuudan jee rabbal izzati wal jalaal. Wanni dachii tana uumeef, wanni ilma namaa kana uumeef cufti gartee ibaadaa uumaan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uume cufti faayidaa gabroota Rabbiitiif. الوطن للجميع jaa duuba. Idan duuba gartee waan siin jedhu duuba, أن يعتقد الديانة الإسلامية أو النصارى أو اليهودية أو غيرها فالأمر عندهم سواء، tokkoo siin jedha. Walaa islaamummaa, walaa nasaarummaa, walaa yahudummaa tokko. Amantiin gartee ta Rabbiiti, amantiin cufti ta Rabbiiti, ka jannata seenuu Rabbii beekaa akkasiin jaan agarree warri keenyaa. Egaa jara kana ati sumaa uume yaa akhi, waan hin beeyne yookaa baradhu. Amantiin tun tamtu dura dhufee, tamtu gartee duraanuu jira bare. Min awwalihaa, ambiyaa duraanii irraa eegalee ilaa yawmina haadha ambiyaan tun maaliin dhuftee baradhu, baradhu, kitaaba cufa dubbisi. Dura kitaaba gartee haadha kanzun aziim, Quraana kana baradhu yaa akhi. Aboo Quraana kana qara'i, aboo Quraana kana baradhu. Biduuni Qura'aan dostoora kana baradhu. يقول الله سبحانه وتعالى: وقل الحق من ربكم. وقل جين يا إرجما خيا، وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. كان جيمي كن ربي نسنجا إيه. وقل الحق من ربهم، وقل جينا الحق من ربهم، حقني ربي ثاني براته، فمن شاء، namni fedhe، فليؤمن ومن شاء فليكفر. تك. Aayata kana ta isaan qabatan. Laa ikraaha fi ddiin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi وما علم هؤلاء تلك الآيات. آيان لمنتن ليست للمسلمين، آيان تن أمة مسلمة الرتيمتي خي سببان سينبوت كافر الرت مالي نما مسلمات متي نما مسلمة درانو مسلمة استسلم لله، استسلم لله. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. هذا للكفار كافراف. أيندي ديمقراسي ستفكات. إذن لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. نعم، وهذا أيضا للكفار وليست للمسلمين، وإنما هي لأهل الكفر وركافرات يفوت. فإن الله جل وعلا ربنا قلته من أراد منهم أن يؤمن فليؤمن ومن أراد منهم الكفر فليبقى على كفره. خامنوا فدي آمنوا خكفر رتاو فدي كفروا كفر رتاو مع الخضوع لكل ما يفرض عليه الإسلام. سيقال كبيرة قرتي أمني إسلاما قرأت قرتي مالي dirqama gartee aljizya waan gartee ummanni islaamaa irra kaaye aljizyatu galee kafalan ahlu zimmaa jechu min ahkaami ahli zimmaa waan shari'aan kafalaa jetteen kafalaa jiraatanii jechu kufrii isaan irra ta'anii dirqiin malatti. وليست هذه الآية في حق المسلمين. آية أمة مسلمة أتي متي ثاني في متي أبا أتي إسلام أتي مسلمة أتي إسلام ما قبضت. فإن الإنسان إذا دخل في الإسلام فلا بد أن يسلم وجهه لله. فولا إساقو تقوت ربي فكنو أيج ربي فرجو أتي مسلمة يو فيتيس قبرتي صلاة يو فيتين صلاتين اندليت انجرت أني كسي قل جين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله رب العالمين. تكاسي كجولت آية ورب سبحانه وتعالى جو تكاسي إيه وانجو رب العزة والجلال إن صلاتي جين قل جين يا إرقما خيا إن صلاتي سلامي خيا ونسكي كالميني أني قالوا إيه ونين أنقلوا ومحياي جرونتي ومماتي دودي لمن؟ لله رب العالمين. ربي عالماتي قبروتا قرتي ربي خقرتي سلاني خيا قلميني خيا جرونتي دودي أينيو ربي دچين تيتات الرجرتو تينيو تربيت duraan dursee rabbiin dachii gartee wanni uumeef gabroota isaa ka isa gabbaru ibaadaarra godhaaf mushkaatirra wal loltee dhiigaa mancaan garteerra wal dirtee aci barabbartuumi kaartaa jijjiirtee sanii miti abbaa akkasi beek. إن الأرض لله يورثها من يشاء. جدوبا قرتي نبي الله موسى أبودا تشينتون تربيتي يورثها من يشاء. دچين تخالقاتي أبا فرج دالچس ربي سبحانه وتعالى. إذن لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل جين يا إرقما إن صلاتي سلاني خيا ونسكي الميني خيا ومحياي جرونتي ومماتي دودي لله رب العالمين لا شريك له شريكا قمني. ها وبذلك أكنتين أجاجمه صلاة ربي في جيك ألورت جروتي يخيست ربي تركام في ندي ديم تغرتي ربي. Wanni ati gaariin ati daleeydu gartee al-ikhlaasu lillah, Rabbiif ta'uu qabdi. Jiruun tee guututti Rabbiif ibaada. Yoo kaatee gartee waan takka gurgurtee, gartee halaaliin gurgurtee galte, tirfii irraa argatte, ibaada. Yoo acbarabbarte ibaadaa miti, hattu. Magaalaa seentee waliin dhodhooyta, ribaa nyaatta. Ibaadaa maali? Ilmaan keetii deemtee daleeydee galuun jihaada. Akkas ta'uu beeytaati. Hadiis sayyaati. Ilmaan kee daleeydee nyaachisuun jihaada. Ilmaan kee deemtee haraam nyaachisuun hoo? Ayuu jihaadiin haadha. Ajbarbaarii, dallaala gartee hadhaawaa. Si galee? Qul inna salaatii wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatii. Si galee? Wa mahyaaya wa mamaatii. Liman? Lillaahi rabbil aalamiina, Rabbii aalamaatiif ta'e. Laa shariika lahu. Shariika hin qabu Rabbiin. Wa bidhaalika, tanattiin, umirtu, ajajame an, wa ana, ani, awwalul muslimiin, ay min hadhihi al-umma jechuudha. Awwalul muslimiina min hadhihi al-umma malee rasuula dura, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, anbiyaa meeqaan muslima. Tanaan sin shawwadin, anbiyaa takka takkatti irraa dubbanna akka isaan muslima ta'an, min awwalihim ila akhirihim. Galee bal laqad nasiya haa'ulaa'i anna Allaha lan yarda li ahli al-ardi bidiyaanatin siwa al-islaam. Dhaggeeffadhu ijoollotti. Laqad nasiya haa'ulaa'i, dhugaan gartee dagatanii sobaman ummanni gartee irra guddaan namaa warri lafa tana irra jiru ni sobaman, ni dogongoran, dogongora guddaa keessa seenan. Warra dachii jiru kanaaf amantii takka Rabbii hin hayyamne illaa islaamummaa malee. Baaxila gartee tayyirtu cufti. Sigala Ibraahimiyyaa, attaqaarubul adyaan, amantii gartee cufa walitti gartee wanni godhanii, amantii cufa walitti takka godhanii, gartee Ibraahimiyyaa jaanii, gartee Yahudaas, Nasaaraas, Muslimaas cufa gartee namni kun gartee waliin gartee oofna. Akhin jirtu wanni akkasii. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Waman yabtaghi saboo ayata moo ayata amiriiroo kun aboo suuraan tun suuratu egaa suuratu Aala Imraani beek, suuraan tun suuratu Aala Imraan jaaniin aba. Maal jaasi, maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Hada kanzun aziim, quraanni kun bar khaznaa ajaa'ibaa kasii kana ol fuudhu, gaafaati isa ol fuute ol fuudhamtu. إن الله لا يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدع الآخرين. ورا قرآن خنا ألفود ربي، ورا قرآن خنا ققب ربي سبحانه وتعالى. مئة قرآن خنا ألفود مي إيقا. ومن يبتغي، نمني برباد، غير الإسلام دينا، نمني برباد إسلام ما ألت دين نمني برباد، ها، فلن يقبل منه، إراهن قبلمت. Ciiq jee, cirig jee, iyyaa oolee, maal jee, naguma mudhii cita malee. Si galee? وهو في الآخرة من الخاسرين. ومن أصدق من الله حديثا. Aboo, namni Rabbi irra dhugaa dubbatu jira? Hin jiru. Ilma namaa barreessee kan ilma namaa dubbate, هذا كلام الله. وهو في الآخرة إيش؟ من الخاسرين. Dhumatte. Red line gartee jaansani qalama diimaa jala dhayi. ومن يبتغي غير الإسلام دينا، aboo namni barbaade islaamummaa alatti diin namni barbaade, amanti jee namni wuxwit jee, فلن يقبل منه، irraan qeebalamtu, irraan qeebalamtu chi lafa kaaya. وهو، inni kun، في الآخرة من الخاسرين، kasaarama hongawa. Hongawaan kasaaramaan namaa eenyu jette, nama islaamummaa alatti dhufe. Akkasi. وقال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين، دين، عند الله، رب برت، الإسلام، إسلام ما إيه. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم. أهل الكتاب واليهود والنصارى gaafni isaa gartee wal dhaban eega gartee beekumsa isaanitti dhufe. Baghyan beynahum, jibbaa wal jibbaniif. Waman yakfur biaayaati illaahi, aboo namni aayata Rabbii kafre, fa inna Allaha sarii'ul hisaab. Rabbiin hisaabni isaa daddafa. Fa in haajjuuka, yoo gartee siin morman, yaa ergamaa kiyya, yoo Yahudaa fi Nasaaraan siin mormite, yoo Pheenxee fi Ortodoksii fi Kaatolikii Waaqeeffataa siin morman, yaa nama Muslimaa, faqul, waan jettuun, aslamtu, aboo ani gartee Islaama jiin, ani Muslima jiin. Aslamtu wajhiya, aniif kanne jiin, gartee wajhiya lillaahi waman ittaba'anii, khalaas. وهكذا ولقد جاء الأمر من الخالق جل وعلا، ajajni gartee Rabbii biraa katehe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? الثبات على هذا الدين، دين الإسلام، دين كان الرت رقو، دين كان الرسبتشو. يا أبا وطوطين جاين، وطوطين تun simbaaftu, rakkoo sirra fiddii. Sii gartee Muslimaa ruuyin sirraa haa baatu. Abba sumaa Rabbi gabbaru, sumaa sujuudu, gartee ruuyin akkasi keessa baatu. Sumaa Rabbi gabbaru, sumaa masgiida fiigu, sumaa dalagachaa salaatu, sumaa ibaadaa godhaa, gartee kheyrii dalagatu, ruuyin si keessa haa baatu. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا ربي تمني، اتقوا الله، أبو ربي صدادا إيه، حق تقاته. سيقاله sodaa gartee haqaasan Rabbii sodaadhaa. ولا تموتن، hin du'inaa، إلا وأنتم مسلمون. إلا وأنتم مشركون jee؟ إلا وأنتم اليهود jee؟ إلا وأنتم النصارى jee؟ لا، إلا وأنتم مسلمون. هذا duuba dhaamsa ajaa'ibaati gartee dhaamsi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroota isaatiif dhaame. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa abbaa, hin sobamin, hin gowwoomin, hin du'in sii Muslimaa malee, ruuyin si keessaan bahin. Kana jechuun maal jechuu? Daqiiqaa waa xiqqoof salaatan dhiisin jechuu. Abbaa, yoo sii galte gaa formulaan kun yoo sii gale, daqiiqaa waa xiqqoof salaatan dhiisin. Zuurii fi asrii jidduu subiitee salaatii, zuurii eeggadhu dalagachaa. Laal, salaata kee subii salaattee, kan rafne zikrii gootee yookaan ilmii barattee gara dalagaa teeti. Laaladhu, subii fi zuurii jidduu aboo zaa meeqaa jira, obboleesso? Yaaboo, yaaboo, yoo niin baradha jette zaa hedduu jira. Zaa dila kana mee laalate. Niin baradha yoo jette zaa dila kanaa jira. Niin dalagadha yoo jette zaa dila kanaa jira. Hay, hafuuraan fudhadhee ciisa yoo jette zaa dila kanaa jira. Mee wal jala amma ammatti za'uma zaa takka takkatti salaataa wayinuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, obboleesso. Subii fi zuurii jidduu zaa dila kana. Zuurii fi asrii jidduu zaa dila kana. Asrii fi makriiba jidduu laalmee zaa obboleessoo jirtu laalmee. Akkatti gaappii gabroota isaatiif kan. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Aboo, ruuyin isin keeysaan bahin إلا وأنتم مسلمون، أي مستسلمون لله. أه؟ هذا هو الدين الذي ارتضاه الله لنا. دين ربي سبحانه وتعالى نجالة خنا. أبا، جالت جبت، شئت أم أبيت، أيها المسلم، يا نما مسلمة فين جو، يا نما أمنتي هوردوف، يا بون صوبمين، waan hin taaneen hin sobamin, waan hin taaneen gartee akka malee hin ta'in, waan hin taaneen akka malee kan ta'an. وقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم. ميلال وانجو ربي سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إسلام ما كتنو في ربي سبحانه وتعالى. Kanaa achi maal barbaadame? Kanaa achi Rabbii biraa kan barbaadda, abbaa? Maal barbaadda? Maal feeta? اليوم أكملت، اليوم arraan tana، أكملت guute، لكم isiniif، دينكم diin keeysan guutu. لا يقبل زيادة، دين كامل لا يقبل زيادة. Ziyaadaan qeeballe waan rasuulli ittiin dhufe fudhachuu. Wamaa ataakum rasuulu fakhudhuu wamaa nahaakum anhu fantahu. Waan rasuulli isinittiin dhufe fudhachuu, waan quraanni jee fudhachuu. Kanaa achi quraana biraa barbaaddaati. Odoo quraanni kun jiruu waan biraa qaraataa? Maa quraana kana hin baranne ati? Kitaaba kana maan baranne? Aqiidatan wa manhajan, manhaju salafuna saalih, karaa gartee salafuna saalih maan qabanne? Karaa isaanii irra maan deemne? Aqiidaa isaanii maan qabanne? Aqiidatu salafu saalih, karaa isaanii qabattee karaa isaanii jala deemuu, karaa isaan deeman deemuu, waan isaan godhan godhuu. عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين. Aboo, sunnaa tiyya jabaadhaa, sunnaa gartee خلفاء الراشدين، أبو بكر وعمر وعلي وعثمان. Karaa isaanii qabadhaa. Yoo karaa isaanii hin qabanne, karaa kam qabachuu deemtaati? Yoo karaa gartee manhaju salafuna saalih, manhaja karaa isaanii yoo hin qabanne, karaa eenyu qabachuu deemta? Karaa kam deemu deemta? اليوم arraan tana أكملت guutee لكم isiniif دينكم diin keeysan وأتممت عليكم نعمتي ni'imaa tiyya gartee isin irratti guute ورضيت لكم الإسلام دينا. ورضيت jaaladhe لكم isiniif الإسلام دينا diinitti amantitti islaamummaan isinii jaaladhe. Ayyata ifii jaalatte filatta moota Rabbi sii jaalate filattaati? Karaa Rabbi sii jaalate yoo filatte, jannata keessa seenta. Karaa ifii filatte laalladhu gaa sigalee. Choose the best answerii garte A B C D D jennan ja. Een kana gar een B'n kana C'n kana D'n kana E'n gartee nan hin jiru. Abbaa ka keessaa filattu gartee filadhu. Ajaa'iba duuba. ورضيت لكم الإسلام دينا siin jaa Rabbi سبحانه وتعالى. هو الدين الذي جاء به كل الأنبياء والرسل. Diin kun diin gartee cufti ambiyaa fi ergamtoonni nuttiin dhufan tammeen islaamummaan. Maali ragaan? Ragaan gartee ambiyaan cufti nuttiin dhufuu tun tami? Bar gizee bar nama muslimaa kanaawu awoo dhiiroo saboo amantii tana Yesuusilleen kunoo gartee Isaanis kiristinnaa Kiristoos gartee kiristinnaan akkana. Dhiiroo, yoom dhufte yaaboo? Islaamummaan tun yoom dhufte? Ka isa kaanis maal jaa? Islaamummaan gartee islaamummaan ta gartee Mahammad dhiyoo tana fidee jaan rasuula baanan صلوات ربي السلام عليه. Egaa mee abbaa waan gaafattu gartee Nabiyullah Iisaa dura amantii tamtu ture? Maa daliil? Ragaa waliin sigalee. Shari'aan teenya gartee Nabiyullah Iisaa dura, rasuula dura صلوات ربي السلام عليه muslima akka ta'an ambiyaan akka jirutti ragaa hojii siifina nuti. Kitaabni keenya هذا كنز عظيم. Quraanni keenya alhamdulillah waan dhiiseen qabu. الأولين والآخرين cufa dubbatee jira abba, إلى قيام الساعة dubbata. Quraana gartee saayinsii fi teekinooloojiin adda gartee waliin inkilaaf laal. Nabiyullah Nuh عليه على نبينا الصلاة والسلام، Nabiyullah Nuh Nabiyullah Adam harka isaatiin uumeeti. Uumee eegarraa bee gartee Aadam axxifatee alhamdulillahi jee, alhamdulillahi Rabbi afaan kaa'e. يرحمك الله jee Rabbi سبحانه وتعالى. Duuba eegasiyoo yaa Adam, deem jammaa malaayikaa sani dhaqi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jiin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته si deebisan. هي تحيتك وتحية ذريتك. السلام عليكم eenyu waliin jaa? Arabaa waliin jaa? Arabni bar أهلا وسهلا siin jaa abba. Muumma keenya hagizee gartee shanshalataan biyya arabaa kanaa fuudhanii hidhanii gittee biyya darban. Ooraadis gaafaan aamina jibbee aaminii, gaafaan aamina jibbee aaminii wadaa jaallee jibbee jee namtichi. Egaa gaafaan biyya Arabaa jibbee assalaamu alaikumillee walumaan jibbee jee tokko gaaf tokko. Amma si galtee dubbiin? Si galee? Gaafaan biyya Arabaa jibbeen biyya Arabaa waraqaa malee maa dhayitaati? Seeraan dhaqi abbaa. Seeraan dhaqa. Biyya namaa seeraa ala bishaan irraa si yaa'ina. Egaa maal gartee ifalaa kun obboleessoo? Si galee? Walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka. Kara Yamaniin gartee chiin gartee diu. Namni keenya dhumee maarre maar yaa akhi eesh nama keessan gartee hin deeminaa maan jenneen yookaan dalagadhaa maan jenneen maa dalagaan barsiif dalagaa maan barsiif ummata gizee deemee sachuma deebi'u biyya keessatti hin dalagatu. Egaa qawmiin namaa achuma dalagattee gartee wayyooyti bishaan gurguraa dalagachaa maal ummata biraatii addaati. Ummata biraatiin addaa ummanni keenya addaa miti. Qawmiin biraa subii salaatteetuma gabbaatee waa banattee karaarra teessi. Feestaala gurguree, miikaa gurguree, laastika gurguree, maal gurguree deemee dalagata. Sigalee guraagee subii salaattee sa'a 12 dukkaana banatte yoo kanaan fariiraa ja'an keenya. Eeshan fariirummaa akkamii abbaa yeroo yeroo sani yeroo waa dalagatanii subii salaatteetuma dalagaa eegalu. Subii salaattee dukkaana banu. Rizqiin ummata kiyyaa wayta san hiramtii. Gowwa maaliif beeyta salaata quba qabda. Egaa an fariira sa'a 12 guraageen maarree bantee midhaamin aamin. Warruma sa'a 12 banu santuu sirra wayya. Masgiida guutanii salaatanii. Masgiida isaanii guutanii salaatanii. Ati mataa nu nyaatte. Nabiyullah Nuuh alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Watlu alayhim naba'a Nuuhin watlu irra qara'e alayhim isaan irratti. Nabiyullah Nuuh awwalu rusul laalan awwalu rusul ergamaa duraati akka inni muslima ta'e ragaa siif hinna. Akkasi duuba gartee Nabiyullahi Aadam Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh tana lafa gabbuuse abbaa. Lafa gad dhufte assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuun arabaami kaja'u. Kaja'u muslima. Muslimaa jaa hin gowwoomin. Muslima kaja'u arabni ahlan wa sahlan jaa wa marhaban. Warri keenya akkam bultee jaa kaan good morning jaa kaan minaamin jaa kaan sigalee danaaddaruu jaa. Oofigaa. Afaan adda addaatiin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu gizee ati jette 30 harkattu ka islaamummaa kana qofa sawaaba 30 ka afaan Oromootiin hin harkattu ka afaan Amaaraatiin hin harkattu ka afaan Ingiliishiitiin hin harkattu ka afaan Somaaleetiin hin harkattu ka afaan gartee Arabaatiin jettu hin harkattu. Amma si galee? Ahlan wasaalan irratti sumunii takka hin argattu. Cabaa takka. Attaa geenye hin jiruu siin jeboo. Haaya. Hin jiru waan takka hin argattu kana argattaa fidi sawaaba kana argattaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wayita jettee soddomman kee fudhatta. Soddomman kana ati imma sitti hin beekamu. Gaafa qiyaamaa guyyaa gartee wa yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Guyyaa san gartee Faayidaa guddoo sida kuno assalaamu aleykumiin tee wali guuramtee sawaaba ajaa'ibaa sii taati. Tana wali guuradhuu deem kuno. Sawaaba addaa sii taati. Namni kun beektaa liqiin fedhu kaash fedha. Duniyaan tun liqii. Duniyaan kaash aakhiraan liqii. Si galee Ibnu Qayyim al-Jawziin akkas jedhe. Duniyaan tun kaashii. Kaashi duniyaan. Aakhiraan liqii. Amma namni liqii hin fedhu. Aakhiraan gaafa san si faayidaa sii taati. Way silaan salaatumatti hidhaadhee jedha. Haqa colloo salaatee ibaadaa bargaa ka taayimii isaa tana zikriin waa cufaan duniyaa tanarratti akka ajaa'ibaa dalagatu. Salaata salaatuun, keyrii dalaguun, barachuun, barsiisuun taayimii isaa gartee waan hin taanetti hin finne kun gizee du'ee onni jee ah way silaan ittuma hidaadhe ja gizee dubbii dhugaa san arge. Kaanoo way min ayna nagar nu yaabboleessa mee silaan numa islaamee maaliin qaba? Egaa mee silaan numa islaamee maaliin qaba jaa kaan? Faata lawaan abbaa. Idan duuba nabiyullaa Nuuh akka inni muslima ta'e watlu alayhim naba'a Nuuhin Mee gartee oduu Nabiyullaah Nuuh irra qara'i. Idh qaala liqawmihi yaa qawmii yaa ummata kiyya in kaana kabura alaykum miqaamii yoo gartee ani dhaabbadhee daawaa isini godhuun isin ulfaatte wa tadhkiirii isin yaadachiisuun tun bi'aayaati illaahi fa alallaahi tawakkaltu rabbi irra irkadhee bee gandana waan feetan na godha faajmi'u amrakum wa shurakaa'akum sanama keessanii fi waa cufaan mee wali qabamaa koottaa. Akhiiran maal jeen? Fa in tawallaytum, yoo diddanii garagaltan, famaa sa'altukum, ani umaa isin hin gaafadhu, min ajrin, in ajriya illaa ala Allaahi, ala Allah, galanni kiyya Rabbirra, sawaaba kiyya Rabbirraa hin eeggadha. Wa umirtu, nin ajajame, an akuuna, ta'utti, min almuslimiin. Kunoo number one eeggadhu, kunoo asirraa eegali. Nabiyullah Nuh wa umirtu, nin ajajame, an akuuna, ani ta'utti nin ajajame, min almuslimiina, muslima ta'utti nin ajajame. Alistislaamu lillah. Ana muslim, ana rajul muslim. Anbiyaa Rabbi aya islaamummaa gartee top diin dhugaa, diin yoo qabatte ati gartee haqaan si fullaasu, diin adaba si barsiisu, diin naamusa si barsiisu, diin naman zallamin siin jedhu, diin naman ajbarabbarin siin jedhu. Yoo gartee oofisa daleeydees, yoo nama bira daleeydees, akkuma namtichi si arku dalagii. Maali ati ajbarbaarummaan akkana? Gizee abbaan dukkaanaa gabbee ati ustee teessu, eeysa jira shari'aa islaamaa keessa akkisan? Eeysa jiraan siin jee? Gizee gartee oofisa mootummaa gizee kaan achi kute, usee firraa ciisa, usee firraa ta'a. Nama gartee dalagaaf dhufe gartee yeellan baluut jaa hin jiru jaan. Alaysa hadaa zulmun? Tuni zulmi moo zulmii miti? Aynu zulm, zulmii ajaa'ibaati, kasaaraa ajaa'ibaati. Sigalee tara takka mootummaa maallaqa mootummaa nyaateeti, maallaqani mootummaa humaan qabu siin jaa. Eenyuun fatwaa sii godhee wati? Eenyutu gartee maallaqni mootummaa gartee humaan qabu maaltu siin jee? Mani ladii qaala laka? Maallaqni mootummaa maallaqa uummata irraa guuranii beera. Namni halaal sii godhe tokko hin jiru, abbaa kiyya. Sanuu barna barbaarii bar mootummaa waliin dadda'ee tujjaaree fa gutakka miliyeenara ta'ee bara akalee akalee hundi yaa eessa jirti boo? Hay, shari'aan islaamaa mootummaa ta'ee maal ta'ee waan namaa takka sitti hin kutiisin jetti. Tatanqaq, eeggadhu, qoree suuta gartee miila achi kaayi, qoreen sin dirin lafatti tun cufti qoreedha. Suuta miila kee achi kaayi, kanallee fuudhii suuta bika qoreen hin jirre kaayi. Jiruun duniyaa akkasi, abbaa. Naamusaan gamaa gamanaan haqii namaa akkasitti hin dabarre, walaa haqa mootummaa, walaa haqa ilma namaa, haqa abbaa tokko. Wa'ati dhii haqqin haqqahu, namayyuu haqa isaa kanniif, aj barbaariin tahin akkasi. Nabiyullah Nuh waan jee: wa umirtu an akuuna min almuslimiin. وأما نبي الله إبراهيم: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. نبي الله إسماعيل في نبي الله إبراهيم قرتي كعبة ويتجارا: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم جان. ربنا وجعلنا مسلمين. أقرتي نبي الله عيسى إيسا دفه؟ إلمان إبراهيم الرا دفه، أبا يا إلمان يعقوب الرا دفه. Abbaan isaanii asliin Nabiyullah Ibraahim eenyu? Muslim. Askanni ayyee ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين جي رب سبحانه وتعالى. نبي الله إبراهيم قرتي يهودا من نصارى متي، حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وكيف الله متي بو ما متان نياتان سنجيبو. Egaa Nabiyullah Ibraahim itti aana laaladu, abul anbiyaa, abul anbiyaa, abbaa anbiyaa. Anbiyaan dilli banii Israa'el, anbiyaan dilli gartee gama gartee Arabaatiin dhufte akka jirutti ilmaan Nabiyullah Ibraahim, Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salatu wassalaam. Idan waja'alnaa, nu godhi, rabbanaa, yaa rabbanaa, waja'alnaa, nu godhi, muslimeyni laka, muslimeyni laka. Ismaa'ilii fi Ibraahim, Nabiyullah Ibraahimii fi Nabiyullah Ismaa'il ija. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Hortee teenyarraa illee أمة مسلمة لك jaallal, مسلمة لك. Eeysaa fidde duba ነቢዩላህ ኢብራሂም? ታዲያ ምንድን ነው እሱ? ኦርቶዶክስ ነው፣ ካቶሊክ ነው ወይስ ጴንጤ ነው ወይስ waaqeffata? Fidigaa kitaaba kee keessa yoo jiraate amtaa akkasi. Dammaqi yaa abbaa, dammaqi, dammaqi. هذا من أكبر سياسة الخالق وهذا من أكبر سياسة الخالق. Siyaasaa khaaliqaa jabduu irraa فتمسك به أبا. Siyaasaa rabbii jabduu galatullaa أكبر سياسة sigalee laa akkasii miti. Nabiyullah Ibraahim karaa keenya irra jira, Nabiyullah Nuhu karaa keenya irra jira, Nabiyullah Ismaa'il karaa keenya irra jira, Nabiyullah Iisaan, Nabiyullah Muusaan, Nabiyullah Yuusuf of cuftii karaa keenya irra jira. Paartii teenya irra jira hattaa barbir ta'u ta'u achi barabbarin si galee paartii keenya keessa jira, paartii islaamaa keessa dhumatti hangasu wan biraan jirtu abbaa kiyya afaan gartee warra magaalaa yoo sii galte akkas. Idan إذ قال wayta jee إذ قال له ربه ربي maal jeen nabiyullah Ibraahimiin? أسلم يا إبراهيم، أسلم أي استسلم لله ربي بيفكن. قال أسلمت لرب العالمين. أو خيا أو obboleessa aslaama yoo jettee nama hayoo an duraan kaafira inde an duraan kaafira oo ajaa'iba qabaa kun si dura nabiyullah Ibraahimiin jee rabbiin abbaa yoo namni tokko islaama isin jee hayyee ifkanni jechuu rabbaa islaamummaa dhugaan seeni. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Amma nuti islaamummaa miila lamaan keessa jirra. Wallahi yaa dubbii tiyyaa fiteetu hin jabdu bee miilli tokko gara biraa jira, miilli tokko gartee masgida jira, miilli tokko konsartii fi maalii fi balaaqalaan jiru, miilli tokko gosa keessa jira, miilli tokko masgida jira, miilli tokko gandummaa keessa jira, miilli tokko masgida jira. Si galee miilli tokko gandaribaa jira, miilli tokko masgida jira. Aya mee ilaalme ادخلوا في السلم كافة akkam ree? يا أيها الذين آمنوا ادخلوا seenaa في السلم islaamummaa tana كافة guututti seenaa hin fakkeeysinaa akkana nuun jaa rabbiin. Amma naafeetin moo fakkeeysinaa beek hoo rabbi nu haa gargaaru immoo yaa hoo rabbi warra miila lachuutiin gasseenu rabbi nu haa godhu. Wallaahi siin jee boleesso miila lachuutiin warra seenu rabbi nu haa godhu. Waa miila lachuutiin keeysan jirru islaamummaa tana tokko silaa'uu masgida dhaabbata, miilli tokko gara biraa jira. Tokkichaan kun bikka meeqa dhaabbata laal? Ganda gosaa isaa jira, ganda gandummaa isaa jira, ganda siyaasaa makluuqaa isaa jira. Egaa boleesso. Mee ilaalmee waan jedhu rabbiin. إذ قال له ربه rabbiin isaa wayta jeen nabiyullah Ibraahimiin أسلم أسلم يا إبراهيم. قال أسلمت لرب العالمين ani rabbii aalamaatiif islaamee an harka kanneetin jira. ووصى بها dhaamee jira nabiyullah Ibraahim islaamummaa tana. إبراهيم nabiyullah Ibraahim بنيه ilmaan isaatiif dhaame. ويعقوب nabiyullah Yaaquubiif dhaame. Maal dhaame? Islaamummaa tana qabo. يا بني yaa ilmaan kiyya إن الله rabbiin dhaggeeffadhu kuno إن الله rabbiin اصطفى isiniif file لكم isiniif الدين diin. Mee kana achi maal barbaadame? ورضيت لكم الإسلام دينا. Tana gaa nabiyullah Ibraahim ilmaan isaa irratti dalage. Sigalee إن الله اصطفى لكم الدين rabbiin diin isiniif file فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Aboon du'inaa isinii muslimaa malee kunola فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون jirra. Aboo rabbiin gartee islaamummaa isinii file yaa ilmaan kiyya isinii muslimaa malee ruhiin isin keeysaan bahin. Maal jee rabbiin reefu ayata reefu qoraan? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون nuun jee. Tana duuba gartee nabiyullah Ibraahim ilmaan isaatii dhaame. إن الله اصطفى لكم الدين. Haya kunoo gaamee fidiga kunoo nabiyullah Ibraahim muslim, nabiyullah Yaaqub muslim, nabiyullah Ismaa'il muslim, nabiyullah Isaaq muslim, nabiyullah Yusuf ونبي الله موسى ونبي الله عيسى takka takka nu dhufti, takka takka nu dhufti. Egaa وجاء به لوط نبي الله Luuxoo akka inni muslima ta'e. قال فما خطبكم أيها المرسلون jeen. Ambiyaan malaayikaan itti dhufte nabiyullah Luuxitti warra gartee gay gartee dhiiraaf dhiira warri walitti hidhaamu kan nabiyullah Luuxitti malaayikaan dhuftee maali yaaboo maali jeen. Einaam nabiyullah Ibraahimitti dhufan malaayikaan jechuu. قال فما خطبكم أيها المرسلون maali yaa mala yaa ergamtoota maali qaayidaa maaliif dhuftan jeen. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين ummata mujrimaa tokkotti rabbiin nu erge. Aboo rabbii isin erge ee maaliif isin erge? لنرسل عليهم حجارة من طين samiirraa dhagaatti roobsuuf warra Luut san jechuu. Nabiyullah Ibraahimiin jaan warra Luut Iraaqi beeyti lafti beeki. مسومة عند ربك للمسرفين. Haya dubar bar luuxii keeysa jira jennaani فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، ها، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. أين من هو نبي الله لوط؟ أين نبي الله لوط؟ مسلمة. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. يلا mana tokko gartee ka muslima ka Nuhu san malee hin jiru jechuudha. Ka Nabiyullaa Luut malee hin jiru. Manni san mana Nabiyullaa Luut. Idan Nabiyullaa Luut maal jechuudha? Muslima. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. أين جاء؟ ملائكة جاء بوليس نبي الله إبراهيم. إذا نبي الله لوط مسلم مؤمن. وجاء يعقوب، نبي الله يعقوب. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. سيسم برجرتني نبي الله يعقوب ويتسخرات الموت نتلفت يا ربي سبحانه وتعالى. إذ قال لبنيه المانساتي ويتجو أه ما تعبدون من بعدي. المانسا ولك أبيتي شخرات الجرا دودي تلفته. أه نبي الله يعقوب المانسا دردرسا ولك أبيتي يا المانكي يا يون أندوي أين يقبرتن جيل. شوف كسيبر المخيط اللي أهو أندوي قرتي صلاة ديفتي أين يقبرت أنا ربي ما تكتشف مالي هاي يا إسلام ما تيجان جبيس أدرا يا المخي يا أبو إسلام ما مالي يا المخي أدرا جيلا. ها إذ قال لبنيه المانسات ما تعبدون ها ما قبرتن من بعد نبودا. قالوا نعبد نقبر إلهك لا ربي خي وإله آبائك ربي أبا خيتي إبراهيم خي ربي إبراهيم وإسماعيل ربي نبي الله إسماعيل وإسحاق ربي نبي الله إسحاق إلها ربي واحدا توكيج ونحن نتله ربي سنيف مسلمون. كنو غا باسي جلا مي نبي الله يعقوب جلا باسي غا نبي الله يعقوب ونبي الله إسماعيل ونبي الله إسحاق ها في المانسا ونحن له مسلمون. نوتي كنو غرتي أركا كان نجر ربا يا مسلمون. هكذا فتنبه دمك يا أبا سياسة خالقاتنا بردو أكنا سير ربا ربي سبحانه وتعالى. خنو قبا كبادا إنداتي شودو نبي الله نوح الرأي قالي إلى قرتي نبي الله آدم الرأي قالي إلى قرتي رسولتي صلوات ربي السلام عليه. إسلام ما اندرو مجرتي إن شود مني إيه أوني أمتا إيه محمد أمتا إسلامنا من أكسين الجنة كاربا متا إيه أيمانوتي أكسين الجنة يا وشتنو أمسيكله هنا تهللميني كجباه نجرو يودو بيسي قلتي أه؟ نبي الله سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم أه؟ ألا تعلوا علي واتوني مسلمين جين والرأي من اتقرتي اتخذ أه؟ دفع واتوني مسلمين إسيني مسلمان كوتا واتوني كافرين الجنة بقر واتوني مسلمين سني مسلمان اتخوتا يا النبي الله سليمان أه؟ قال وانجي يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها عرشي سيسري سيتنين نافد أه؟ قبل أن يأتوني مسلمين أو دو إسان نسلام وينسري سي نمني دفيفد أه؟ فلما جاءت قيل أهكذا أرشك سرينتي أكنا جانين بالكيسة والرجانين سنقرتين القرآن في حديثة نقر بالكيسة يرته سيقول قالت كأنه هو يتدوبا أكوان سريتياتي سريسي في دريدي سرينتي أكنا فكاتي يناني أكوان سريتياتي كأنه هو يتن وأوتينا العلم من قبلها يا نبي الله سليمان وكنا مسلمين أين يخجوا نبي الله سليمان كان هنا وكنا نتان درانو مسلمين أبا. إذا النبي الله سليمان مال مسلم يا سليمان ذر يا سلمون ذر أين بيتا نبي الله سليمان بارني بيت نتلمان بالكيسة نتلمان سليماني جان أو سليمان مسلم نو مسلمون إنجلي يا سلمون ذر من آمن أبو ليزو إيه ميشا قرتي خزراج أبا سيقالي خزراج أبا أبانك يا مسلمة أبانك يا عالمة أي مال سفيد يا بانك يا عالمان جي بانك يا عالمة جبا توري بانك يا عالمة جبا صلاة ورني متى يلو قرتي ديما إيجا. Abbaan kee Muslima ta'uun, abbaan kee nabiyyii ta'uun, abbaan kee aalima ta'uun, yoo atilleen akka abbaa keetiin taane maal si fayyada? Abbaa deemni nyaateef ilmi afaan mi'aawa. Nabiyullah Ibraahim gartee abbaa isaatii maal godhe? Maal godhe? Waa takka hin goone. Waa takka hin goone. Akkasi. Hin gowwoomin abbaa. Wakunnaa muslimiina jee Nabiyullah Suleymaan. Bilqiisaan maal jettee yoo isin? Akhiiran rabbi inni zalamtu nafsii wa aslamtu ma'a Suleymaan lillahi rabbil aalamiin. Wa aslamtu ma'a man? Ma'a Suleymaan. Idan Nabiyullah Suleymaan maal? Muslima. Wa amma Nabiyullah Yusuf maal jee kadhate akhiiran Nabiyullah Yusuf wayta du'uu deemu? Rabbi qad aataytanii min almulki wa allamtanii min ta'wiil al-ahadiis. Yaa Rabbi, gartee mootummaas naa kannite Masri tanatti. Wa allamtanii, na barsiifte, min ta'wiil al-ahadiis, hadiisa gartee manaama fassaruu. Faaxiri samaawaati wal ardi, anta waliyyi fi dunyaa wal aakhirah, tawaffanii musliman. Khalaas. Tanuma ragaan teenya. Tawaffanii musliman. Anaa muslimaa ru'ii na keessaa fuudhi. Wa alhiqnii bissaalihiin. Agartee? Nabiyullaa Yusuf maal jedhee? Nabiyullaa Yusuf ምንድን ነው? ሙስሊም ነው። Igale? Oof ambiyaa hedduu jechuudha. Feetu Nabiyullaa Iisaa irratti haa dhufnu. ودين المسيح فلما أحس عيسى منهم الكفر، نبي الله عيسى ويت كفري سان الرابيخ، قال وانج من أنصاري إلى الله. سورة المائدة، سورة آل عمران. نعم، maal jee؟ من أنصاري إلى الله jee نبي الله عيسى. قال الحواريون نحن أنصار الله، نصف تمسى، آمنا بالله، ربي آمنا، واشهد، ragaa bayi، يا عيسى، بأننا مسلمون، nuti muslima kunoo ragaa bayi, muslima nuti si wajjin. Akkasi. Idan hawaariyyoonni warri siif tumsina jaan, Nabiyullah Iisaan muslimaa isaan illeen ragaa bayi jaan, واشهد بأننا nuti مسلمون. وإذ أوحيت إلى الحواريين، حواريوت 10 13 10 13 moo maal jedhaniin gartee warra gartee daqa mazaamirti moo maal jedhan, saba homa takka jedhan hin beeku, warra gartee akka gartee rasuulaaf salawaatu rabbi islaamu alayhi sahaabaa, hawaariyyoonni sahaabaa gartee Nabiyullah Iisaati. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي، anatti amanaa jee waytaa waahiitti godhe jee Rabbi سبحانه وتعالى hawaariyoota wayta beeyse, أن آمنوا بي، natti amanaa, وبرسولي، ergamaa kiyyatti illee amanaa, Iisatti amanaa. قالوا، waan jaan duuba hawaariyoonni, آمنا، amanne nuti yaa Rabbi, واشهد، ragaa bayi, بأننا، nuti مسلمون، nuti muslima, ragaa bayi. وهكذا. Kana ala maal feetaati? Kana alatti siyaasaan taane gartee siyaasaa makluuqaatiin mataa if hin nyaatin. هذا هو سياسة الخالق. Galee paartiin islaamaa tana, ambiyaan akka jirutti من أولها إلى آخرها مسلم. Idan islaamummaa tana فتمسك بها, qabadhu yaa abba. Salaata dhiisnaan ati gartee darbiin muslimummaan jirtu kutte, ati kafarte. Salaatan dhiisin, salaata dhiifnaan ati gartee muslimaa miti, daa'iraa islaamummaa keessaanii baataa jechuudha. ترك الصلاة كفر. Akkasi akkas ifin gowwoomsin. Yoo salaata dhiiftees namni ati goddaatu hin jiru, yoo Rabbi kafartees namni ati goddaatu hin jiru. Rabbii waa takka gartee ifumaaf if goddaate, ifumaaf waan hibeetiif neeyta, ifumaaf qilinxoo seenta abbaa ti gabaataalle ni seenta, mana hidhaa seenta gaafa qiyaamaa yoo salaata diddee jechuudha, yoo ibaadaa didde. Akkasii. بارك الله فيكم جزاكم الله خير جزاء. Yoo Rabbi jee إن شاء الله boru tafsiira ni eegallaan jaa بإذن الله, yoo Rabbi katabee إن شاء الله, yoo inni cufti Rabbi nu majjeeyse, intarneetii waa cufa gartee gizee Rabbiin gartee akka har'aa kana yoo nu laaffise, إن شاء الله yoo Rabbi jee tafsiira boruu bikkatti dhaabne irraa eegallaa. Bikkatti dhaabne namni beeku hin jiru. Akkas إن شاء الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير جزاء. Nageetta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.